harka fuune hordoftoota YouTube channel GOLA HARMEE nagaa keessanii YouTube channel GOLA HARMEE kanaan nyaata aadaa fi ammayyaa hojjechuudhaan isiniif dhiyeessa. Like, subscribe gochuudhaan nu waliin tura. Egaa daawwattoota keenya har'a Anchote isiniif hojjedha. Anchote jechuun akkuma isinitti faayidaa gurguddaa qaba. Faayidaan isaa hedduudha keessumattuu dudda namaa jabeessuudhaa fi dudda namaa harkaatti jabeessuu ni danda'a. Dhukkuba adda addaarraa nama fayyisuu ni danda'a. Dhibee garaachaa faayibarii waan of keessaa qabuu fi baay'ee gaariidha. Anchoteen irra caalaatti naannoo Wallaggaa keessumattuu Wallagga lixaatti argama. Kanaaf Anchoteen haala kanaan qophaa'a jechuudha. Jalqabarraa kaasee kunoo qulqulleessuu isaarraa kaasee isin agarsiisaa jira. Haala kanaan dhoqqeen ofirraa qabu biyyoonni qabatee ba'e sana miicina jechuudha. Sirriitti ergi qulqulleessinee booda qodaa qopheeffadhe keessan kaa'a. Kanaaf amma akkaataan itti qulqullaa'u isin agarsiisa. Egaa kunoo egaa akka kanatti miiccinee booda kunoo akkasitti baafna. Warreen hafeessan qulqulleessaa isin waliin tura. Qodaa qopheeffannee keessa bishaan qaba. Bishaan qulqulluu qaba keessan keenya. Bishaan qulqulluu kana keessa eegee keenya booda kanas irra deemnee sirriitti qulqulleessina jechuudha. Sirriitti qulqulleessina. Wanti kun garuu kana qofatti nafu booddee yeroo bilchaatee ka'u irraan soofama. Qolli isaa kun paartiin kun irraan ba'a jechuudha. Kanaaf haga kanatti dhiphachuus nu barbaachisu. Garuu yeroo bilcheessinu akka nu rakkisneef turii garaan garaa keessatti akka dabalatu akkasitti goona jechuudha. Bishaan qulqulluutti naqadha. Sana booddee kana egaa miiccinee qulqulleeffannee akkasitti finnee oobnii keenya yookiin ibiddarraan kaawwanna. Sana booddee waa guddaadhaan banna baay'ee humna barbaada. Lafeen bilchaatu kanaaf sa'aatii 5 booddee walitti deebina jechuudha. Galatoomaa bilchaatee booddee walitti deebina. Sana daawwachiisna jechuudha. Kunoo akkuma argaa jirtan egaa bilchaatee sa'aatii 5 fi 6 ol fudhateera bilchaachuun isaa. Bilchaatee soofamee dhiyaateera. Garuu soofuusaa akkuma isiniin jedhaa ture amma isin agarsiisuun barbaada. Akka kanatti paartii ishee kana yookiin ammoo gartuu ishee kanatu irraa kan ka'uu qabu jechuudha. Wantoota hin barbaachifne keessaa babaasuun irra jiraata. Akkasittiin soofna jechuudhaani. Soofii fixeera amma akkasitti bishaan qulqulluu naquudha. Sirriitti miica jechuudha tokko isaa paartiin hin barbaachisne ammallee kan ba'uu qabu ni jira. Inni isaa akkasitti wantoonni hin baane akka ba'aniif sirriitti bishaan sirriitti qulqulleeffamuu qaba. Miicamuu qaba. Anchooteen akka nyaata isaa qotamte hojiin isaas eeggannoo barbaada. Amma miiceera qulqulleesseera sirriitti akkuma argaa jirtan kana. Kanaafiyyuu maashinii keessa galee sirriitti akka bullaa'uu danda'uuf akkuma shunkurtii yookiin qullubbii hundaatiin maashinii keessatti lafatti qulqullu akkuma kanas akka inni bullaa'uu danda'uuf dhagaatti fayyadamanii turan kan isaan
No bulla'ee jira. Kanaaf qorii keenya baafachuu dandeenya jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana bulla'ee jira jechuudha. Sirriitti daakameeraani. Kana caalaa gochuunis immoo marqaawwan nu jalaa ta'uuf hin gahaa jechuudha. Akkuma argaa jirtan ancootiin keenya kun bifa kanaan qophaa'ee dhufee dhiyaateera. Wanta har'a hojjechuuf jenne keessaa ancootiin isa ijoodha waan ta'eef jechuudha. Ancotiin haala kanaan qophaa'ee jira. Kan biraan kan nu barbaachisu jinjibiladha. Kunis qophaa'ee daakamee bullaa'ee jira. Qullubbii adii illee akkuma kana bullaa'ee qophaa'ee jira. Kan biraan qullubbii diimaanis kukutamee haala kanaan qophaa'ee jira. Kan biraan ashaboodhaa fi irdiin qophaa'ee jira. Kan biraan dhadhaadha akkasumallee zayitiidha jechuudha. Innis qophaa'ee jira. Waliin kanatti gargaaramnee yeroo hojjennu ta'a. Amma qullubbii diimaa keenya qopheeffannee jirra. Isin waan barbaadan dursa fayyadamuu dandeessu zayitii yoo ta'e shunkurtii garuu lammasaa hin danda'ama. Ganni bishaatutti xiqqoo eeguutu nurra jira jechuudha. Amma zayitiin itti dabalaa jira. Ancootiin zayitiif dhadhaa qofaan waan bilchaatuuf bishaan waan keessa hin galleef zayitiif dhadhaa sirriitti barbaada jechuudha. Nyaata aadaadha waan ta'eef sirriitti barbaada zayitiif dhadhaadha. Itti aansuudhaan irdiitu seenaa. Irdiin ammoo halluu isaa miidhagsuudhaaf gaariidha. Isin yoo feetan adii masaa qopheeffachuu dandeessu. Garuu haala kanaan halluun isaa keelloo yeroo ta'u waan natti toluuf kanatti akkasumallee irdiin faayidaa guddaa waan of keessaa qabuuf fuula kana qaama kana waan miidhagsuuf irdiin fayyadamuun dhiisinaa isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan kan seenu Tansuudhaan kan seenu zinjibiladha. Tuufii qullubbii adiin seensa. Hundi isaa ammuma wal duraa duubaan galuu qaba. Dhumarratti kan seenu ancootee qofadha. Kanumallee kun dhadhaas galchaan jira. Dhadhaa baay'ee barbaada dheesnitti meera. Nyaati aadaa Oromoo kan dhadhaa of keessaa dhabee hin jiru. Kanaaf dhadhaan dirqamadha barbaachisaadhas. Kan biraa immoo seenuu kan qabu ashaboodha. Boodarra yoon galche waan sirriitti wal nyaachuu hin dandeenyeef amma nan galcha jechuudha. Garuu muraasarraa hambisee akka ittiin baay'anneef boodarra ilaaliin dabala jechuudha. Amma ancootiin seensisaa jira. Waan itti faca'uu danda'uuf qassadhee galchuun irra jira. Akka kanatti waliin wal nyaachisuutu irra jiraata sirriitti. Sochoofne dhadhaa wajjin shunkursiisaa warreenchi keessa sesseenanii wajjin wal nyaachisuun irra jiraata. Egaa akkuma isinitti himaa ture ancootiin faayidaa guddaa qaba. Duddaaf namoota dhukkuba diiskii qabaniif akkanumallee lafeedhaaf waan hedduuf faayidaa waan qabuuf ancootii hojjetatanii kan nyaatan yoo argachuu hin dandeenye ta'e garuu mana nyaataa aadaa Oromoo deemtanii akka nyaatan baay'ee minyaa akkasumallee isin jechuun barbaada. Garuu yookiin cal jettanii nan ilaaluun qabdanii like gochuu qabdu, subscribe gochuu qabdu. Nyaatota yeroo adda addaa hojjedhee isinii gadhiisu akka argattanitti like gochuu qabdu. Subscribe godhaa. Yaada qabdan comment irratti barreessuu dandeessu.
nyaata kan hojjedhu barbaadanis barreessuu dandeessu. Kana amma sirriitti wal nyaataa jira. Anchooteen nyaata baay'ee adda dhugaadhaan argamu iddoo baay'eetti. Mana nyaataa yoo deemtanillee baay'ee gatiinsaa minaadha. Sababiinsaa faayidaan akkuma kana cimaa waan ta'eef yoo barbaadan dhadhaasaa qannasuu dandeessu. Xinisuu dandeessu zayitii isaas waan barbaadan irraa hir'isuu dandeessu. Garuu mi'aayinni isaanii dhugaan kan argamu yoo akka kanatti hojjetamedha jechuudha. Abbootiin keenya akkasitti kan isaan nyaatanii jiraachaa turanii lolaaf bahatanii cimoodha baay'ee isaan warri durii fi isaan nyaata aadaa kana waan nyaataniif kanaaf jechuudha. Kan akkasitti waa jira baay'ee natti urgaa jira. No haala kanaan bilchaatee xumurameera jechuudha. Amma nyaataaf ga'eera. Xumurameera kun bilcheessuunsa. Haala kanaan qophaa'ee dhiyaateera. Haala baay'ee namatti Seduga baay'ee mi'aa faayidaa isaarraas mi'aan isaas waan addaadha. Egaa YouTube channel kana like godha, subscribe godha. Waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jedha. Nagaatti tura. Hordoftoota gola harmee nyaata amma isiniif dhiyaateera. Barumsa guddaa akka argattan abdii qaba. Like, subscribe gochuu hin dagatina. Galatoomaa.